Hayya jirra jirtu hordoftoota YouTube channel kiyyaa nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu an baay'ee nagaa kooti video kan biraatiin dhufeen jira jechuudha waan nama dhibu waan nama garramu waan nama ajaa'ibu yeroo yerootiin dhabamu jechuudha wanti garaagaraa dhalataama oola wanti haaraa dhalataama oola wanti nama dinqisiisu dhalataa bule jechuudha kanaaf anis waanan qabadhee dhufe jechuudha waanan dhagee tokko isin faana haasa'u dhufeera jechuudha isininis haasofsiisuu dhufeera jechuudha kanaaf dubartoonni durbummaa fudhattee biyya arabaa dhaquun hin eeyyamamu yookaas dhorkaadha jedhee namichi ijoollee dubaraa lamaan gudeede sana jechuudha isayyuu ijoollee waggaa 14 fi waggaa 15 ijoollee baay'ee xixiqqoodha kan inni gudeede jechuudha baay'ee kan nama ajaa'ibu akkamiin namichi kun akkamitti dhagahe eessaa fide akkamittiinis gowwomsa akkasii gowwomsuu danda'e akkamitti dhorkaadha jedhee waan akkasii ofiima isaa keessa maddisiise ijoollee kan akkamittiin kan inni gowwomsuu danda'e akkamittis immoo ijoollee lama wal faana gudeeduu danda'e gaaffii baay'ee guddaadha kun jechuudha namni tokko ijoollee lama yeroo tokkotti gudeedee argamuunsa maal jechuudha namni tokko yeroo tokkotti ijoollee durbaa tokko bifa wal fakkaataadhaan jecha wal fakkaataadhaan adeemsa wal fakkaataadhaan dubara lama yeroo tokkotti gudeeduu jechuun kun yakkisaa baay'ee cimaadha garuu jechuudha namichi kun akkamittiin gowwomsuu danda'a ijoollee kana jechuudha akkam maalirraa ka'e gowwomsuu danda'a dhorkaadha akkamittiin jechuu ni danda'a miidiyaa kamirraa fuudheetu ijoolleen sun akkamittiin isa amananii isa gudeedamanis gudeedamuu jechuun garuu fedhiidhaan miti dirqisiifamaniitu jechuudha jechittiin kun dura haa jiraattu iyyuu malee biyya arabaa durbummaa fudhatanii biyya arabaa dhaquun dhorkaadha iyyuu haa jedhu iyyuu malee jecha kana iyyuu fuuldura haa buufatu iyyuu malee garuu namni kun gudeeduu jechuun dirqisiisee humnaanidha kan inni gudeede jechuudha as keessatti wanti na ajaa'ibe ana wanti na dhibe haati manaas gargaaruudhaaf yeroo jettu hidhaan waggaa 10tti murtaa'ee jedha odoo barreeffamicha dubbisee jechuudha namicha waggaa 20tti murtaa'ee jedha silaa nama tokko gudeeduun durattoo waggaa 17 isaa ol ture miti nama tokko gudeeduun jechuudha durba tokko yoo gudeedanii waggaa 17 hamma 17tti namatti murteessisaan dhagaan tures waan akkasii guutee jiras gudeedee kan hamma kanatti murtaa'e garuu namichi kun jechuudha haala wal fakkaataadhaan yeroo wal fakkaataatti isayyuu dubara lama gudeedee argame ijoollee xixiqqoo gudeedee argame waggaa 20 bichaatti murtaa'e waggaa 20tti murtaa'e isheen immoo gargaaruudhaaf yeroo jedhu maal gargaaruudhaaf barbaadde an kan na dhibu sobuu fi barbaadde moo ragaa sobaa ta'uu fi barbaadde moo yakka kana hin raawwanne jetteetu irra gorteetu namicha kana faana isheenis hidhamte moo baay'ee na dhibe kan namichi gudeede miti kan haati manaasaa isa faana gargaarte maaliif akkana goote isheen qoy abbaan manaa ishii akka hojjechaa jira gudeedaa jira deebi'eetu namichi kun abbaa manaa naa ta'a jetteetu moo maal jechuudha wanti isaa baay'ee nama dhibachuudha nama ajaa'iba namichi kun yoona akka ani yaadutti dallaalaadha waa biyya arabaa odeeffame waan ta'eef dallaalaadha natti fakkaata gaama dallaala haaluma dallaalonni dhiiraa guutanii jiru miti ammas irratti lishaaneen kan itti isheen ijoollee geessitu dallaalichi dhiiradha mucaa dhiiraa wayiitidha ijoollee dhiiraa ijoollee moowwaxaatiidha isheen ijoollee yoo quunnamte ijoollee biyya arabaa yoo deeman karaashii yoo dhufan ishee yoo gaafatanii isa faana wal quunnamsiiste jechuudha mucaa sana faana wal quunnamsiiti haalumattuu akka kanaan natti fakkaata gaa dallaalaa waan ta'eef namichi kun jechuudha dallaalaa waan ta'eef haala kanaan piroosasii isaanii xumureefiitu ijoollee kana immoo akkana godhee natti fakkaata gaa bu'aa biyya arabaa yeroo odeeffamu kanaafuu jechuudha haati manaa sun immoo
maal jetteetu isa gargaarte isaaf sobuudha natti fakkaata. Ragaa bahuufiif natti fakkaata. Kanattidha kan isheenii waggaa 10 faana hidhamte malee otoo isheenis faana yakka sana ofirraa dhibdeettite maaliif faana hidhamti? Baay'ee na ajaa'iba. An garuu asirratti baay'ee na ajaa'ibeera. Asirratti garuu waan ani isinitti himuu dhufe isin gargaaruu dhufe jechuudha. Yeroo darbe yeroo Liishaan na bukkee turte waa'ee biyya Arabaa haasaa turte waa'ee naquunnamaa ijoollee nan ergaa jechaa turte sanarraan ka'een jechuudha. Isheen ijoollee dhiiraattidha kan isheenii wal quunnamsiisti. Mucichi dallaalaan ishii dhiira waan ta'eef jechuudha. Dubartoonnis jiru, isheen garuu kan faana dalagdu dhiiradha. Adeemsa kana gidduutti jechuudha. Adeemsa kana gidduutti isin jechuudha obboloonni keessan gaafa biyya Arabaa deemanii mammaaksi tokko jira. Gowwaan ofirraa barata jedhama. Gowwaan ofirraa barataa, gamni immoo ormarraa barataa jedhama. Kanaafuu erga dubbiin akkasii jiraate ergi wanta akkasii immoo ta'uutti ka'e jechuudha. Yeroo baay'een keessan yeroo isin obboleettiin koo deemuu barbaaddi, lakkoofsa Liishaaniin barbaada jettanii Liishaanillee baay'een keessan quunnamaa turtan ani argeera jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo gochuu akkasiin barbaadan kan isinii dhaamuu dhufe jechuudha. Yakka isa dalagee fi seerris qabateera. Waaqnis karaasaa hin adaba, waan godhee adabu waaqnis jira. Seerris immoo qabateera waan ta'eef garuu baay'ee nama ajaa'iba. Dubbiinsa baay'ee nama dhibaasa. Ijoollee lama yeroo tokkotti gudeedu jechuun sheem hin dabbara dhugaa waaqa baay'ee nama saalfachiisa. Isin garuu jechuudha obboloota keessanii baay'ee siireesii yeroo isaan dallaalaa bira dhaqanii of eeggannoo gochuu qabdu. Yoo xiqqaate ijoollee dhiiraa faana akka isaan deeman gochuu qabdu jechuudha. Ijoollee dhiiraa, obbolaa dhiiraa yookaan fira aantee dhiira kan ta'e faana dallaalaa sana faana guyyaa isaan dhaqan guyyaa isaan dallaalaa sana bira dhaqan kana gochuu qabdu jechuudha. Maaliif baay'ee rakkisaa ta'e jechuudha. Bara kana keessa namni waan inni godhu hundisaayyuu baay'ee ulfaata. Haalli keessa jiramu baay'ee ulfaata jechuudha. Yoo biyya Arabaa piroosesiin qabaattan jechuudha warri obboloonni keessan deemaa jiranii, ijoolleen aadaa keessanii deemaa jiranii, maaliif warra biyya keessaarra warra biyya alaatu odeeffannoo baay'ee qaba. Kanaaf jechuudha akkasiin of eeggannoo gootanii fi kan asinii kaasee karaatti namni nama dogoggorsuun dhabamu. Ijoolleen keenya immoo baadiyyaarra gaafa dhufan humaan beekanii haala salphaadhaan gowwoomsamuu danda'u. Waan salphaadhaanis gowwoomsamuu danda'u jechuudha. Kanaaf yeroo tokkollee wanti akkasii tokko mudachuu ka'eetu wanti sun nama sana irratti barameera jechuudha. Kanaaf dallaalichi mucayyoo argate tokko mucaa bareedduu wayii waan argatee fi mucayyoon sun baay'ee miidhagduudha. Bifa qabdii dhugaa isiniin jedha. Baay'ee nama hawwatti. Garaadhuma irra naa darbituyyuu baay'ee nama hawwatti. Aniyyuu laalee maal bareeddii mucattiin akkam bareeddii jedheera. Yeroo kanumatti ilaaltan baay'ee tokko nama naasisti mucaan jechuudha. Kanaaf dhiironni immoo waan akkasii bira hin darban jechuudha. Kanaaf qofaadhuma isaatti xumuruudhaaf yeroo baay'ee qofaa kee kottufaa jechaa ture. Qofaa akka dhuftufaatti himaa ture jechuudha. Maaliif namni tokko adeemsa isaarraa ka'ee namaa galachuu waan inni yaadaa jiru. Maaliif qofaa kottuun jedhama? Maaliif kun dhufaadhaani mucaan sun illee qofaa sinnaqe akkanumaan xumurattee amma garuu deemtee jirti jechuudha. Amma biyya Arabaa deemtee jirti jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo gochuun isinirra jiraata. Obbolooti keessan kan aadaa keessanis haa ta'u kan fira keessanii kamillee osoo isin beektanii yookaan isiniin qabatee wanta kana jalqabsiistaniitu taanaan namni isinillee mari'atee jalqabeera taanaan of eeggannoo gochuu haa qabaatu durbisuun jechuudha. Maaliif waan jalqabdee kaayyoon ishii jalaa fashalaa'uu danda'a. Wanti dhufuun beekamu waan ta'eef dogoggora guyyaa tokkootiin waan baay'eetti saaxilamuu danda'a. Namni guyyaa tokko dogoggoreef wanta baay'ee jireenya isaa mataan isaa gadi cabu guutuun irratti ta'uu danda'a. Kanaafuu dhiironni immoo waan jedhanii nama amansiisan baay'ee qabu. Waan jedhanii nama dogoggorsan baay'ee qabu. Gana biyya baadiyyaarra yoo dhufan immoo ijoolleen immoo waan baay'ee isaan hafa waan baay'ee barachuu qabu. Kallattii deemsaa waan dubbiin afaanillee isaan dhibuu danda'a.
Kanaaf obboloottan koo aan akka gorsaatti kan isinii dhiyaadhe kanaan sababeeffadhe jechuudha. Maaliif gowwaani ormarraa barataa gowwaan ofirraa barata gamni namarraa barata jedhan. Gowwaan waan isan irra gaheerra narra geeramti kun lammata akka narra hin geenye jedhe of eeggannoo godha. Gamni kan taate immoo waan dhageessan waan akkasii jira jetteetu of eeggachaa deemti jechuudha. Kanaafuu ilaallataa yoo deeman kufuun hin danda'amu. Ijoolleen kun nama fakkeenyaaf itoo nama faanadha kan isaan yeroo hundumaa deddeebi'an ta'e wanta namni akkana godhuufis hin jiru jechuudha. Yeroo isaan piroosesii eegalanii kaasee guyyaa baay'ee naqanii baay'ee sadii caalan naqanii guyyaa sadii caalan naqan waan ta'eef isa dhumaa yeroo viizaan isaanii dhufu tikkeettiin yeroo kutamuu fi guyyaatti deeman qofaatti itti himama bilbilame guyyaa akkasii sa'aatii akkasitti jedhamaniitu paaspoortii fi viizaan isaaniitti itti kennama jechuudha. Guyyaa sana geggeessamuudhumaaf dhufu malee wanta biraa as deemee achi deemee hin qaban. Amma kanaatti garuu guyyoota muraasa kana deebi'anii ashaaraa kana guutanii meedikaala galanii waan kana hundumaa amma guuttatanitti garuu mast nama faana deemuu qabu. Nama dhiira faana yoo dhiirri jiraate dhiira fira dhiira aantee wajjin otoo deddeebi'anii baay'ee gaariidha. Hattuufillee gaariidha. Karaafillee gaariidha. Kunoo kana salphina kanaafillee gaariidha siniin jedha. Kana fakkaata viidiyoon kun har'a of eeggannoo akka gootanii fi isinitti himu isin gorsuuf hin dhufe jechuudha. Viidiyoo kiyya laayik gochuu hin dagatinaa jechuudha. Laayikiin keessan baay'ee na fayyada waan ta'eef yeroo laaltanitti laayik naa godhaa siniin jedha. I love you so much waan dogoggorameef dhiifama siniin jedha. Bye bye.